Uummata keetu dararamaa jira. Mee Acee koo maal jettaan isaaniin? Waa'ee keenya yoo itti dhiisne silaa nama hin dhiisu. Dubbii keenyatti akka hin taane otoo jirruu nuti akka hin jirre maal godhu jiruu faana gargar baane. Itti dhiisnee silaas gad hin teenye walii gallee yookan alaan galle mee beekaa moo wallaalaa kam komanna nuuf hin galle rakkannee akkam taana wal guduunfuun wal sakaaluun dantaa taate walii Walii gamnee rakkoonis keenya taate. Mee yaa Rabbii yaa gooftaa koo tookkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuuf toli hin dandeessaa harkaa qabda. Jiruu jechuuf jiruu miti nut akka jirrutti jirra nuu gamteettii nuu gamteetti nu dhaqqabii sitti iyyanna. Egaa ummanni kees waaqatti iyyachaa jira. Acee koo ati dhugaadha. Dhugaan garuu fira hin qabdu. Nuti dachee sobaa fi shiraan xaxamte keessa jirra. Randa gamaa moxobii bajjii baqaqsuu kooti, shira yartuun dadhabe qe'ee godaanuun kooti. Shirri yoom dhugaa moote yoo waaroo marte malee yoo xiqqoo turte malee bahe daggalan jira dhugaa barbaachan joora. Jette atuu. Hacee koo wareegamuu kee irratti hunduu harka keessaa qaba. Amma dhugaa kee baasanitti eenyumtuu anaaf qulqulluu miti. Qulqullummaa ofii abbaatu mirkaneeffata. Hacee koo dhugaan kee waaqaa gaditti warreen diraamaa nurratti hojjatan dhugaa kee dhoksuun dhoksan micayyoo si bira turtee fi namoota si ajjeesuuf ajaja ajajaman bira jira. Hacee koo yoo naaf eeyyamte gaafii isaan gaafadhu dhiifama guddaa waliin. Lakki kiyyuu dhiisi! Dhiigni koo inni dhangala'e, dhiigni qeerroo fi qarree lola'e, imimmaan uummata kootii akkasitti roobe, akka summii ta'ee lafeen keenya akka lilmoo ta'ee irriiba isaan dhorkaa jira. Halkan abjuudhaan guyyaa akkuman jirutti boqonnaa isaanan dhorka, dhorkaa jira. Jiruu seetanii kan isaan jiraatan? Maqaan koo yoo ka'u kan biriifatan? Gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan, gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan, onnee isaanii keessaa dhugaan koo kan dhidhiitachaa jirtu hundi isaanii of beeku. Nyaanni ittiin goru dhugaatiinis akkasumatti ayyaanni irraa fagaateera. Dhugaan kiyya oolee hin buluu ofumaan dubbatu isin callisaa. Yaa uummata koo tokko ta'aa, wal hin qoqqoodinaa, kaayyoo tokko qabaadhaa, dhiiga keenyaan dhiiga keessan lafee keenyaan lafee keessan cimsaa, kan quba isin qabu malee kan quba isinitti qabu malee kan quba isin qabu hin jiru. Sin ofumaaf quba wal qabaadhaa. Amantii qabdaniin Waaqa kadhadhaa jedhii uummata kootiif ergaa naaf dabarsi. Kan sin kan saanii Waaqaaf dhiisi. Tole kaa Haacee koo erga jettee dhiiseera. Dhugaan kee dhugaadha mul'atee ifa jira haqa kee hin haalu beeka si miidheera si dhabee jiraachuun hedduu na miitullee dhiifama naaf hin godhin an yoomuu siif tolle edaa miidhanii deemurraa miidhamuutu caala onnee dhugaan miite harka rabbiitu yaala jette mitiiree harki rabbii dhugaa kee nuuf haa deebi nuuf haa baasu gumaa kees nuuf haa deebisu dhugaan ilma waaqaati. 3 umrii dargaggummaa keetiin nuuf kennitee seenaa bara baraa galmeessitee deemteetta. Ati goota goota caalu. Erga ati deemtee maatii fi uummanni kee cabinni laphee keenya kan itti boqatu, kaayyoon kee kan galmaan ittiin geenyu dhaloota dhaloota dhufuuf kan dabarsinu dhaloonni dhalootaaf dabarsa jennee yaannu waggaa har'aa irratti Faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa hundeessineerra. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kaayyoo fi karoora baay'ee qaba. Karoora waggaa tokkoo keessatti mucaan kee calqabaa dhalateera. Maqaan isaas Badhaasaa Hacaaluu Hundeessaa jedhama.